Gurbaatu gaafa kaan adaani jedhaniin mu'adhinaa bar. Iida boru ammaa sanirraa. Ammaan tana takbiirtaa qawwaxeeti tika. Adaanuuf deema salaata ishaa'ii. Daqiiqni hin jiru. Zayitiin jiru. Waan mulawwaa itti nyaannu sammaa jira. Haxiriyaan hin jiru. Adaana yeroo adaanu gaaboo daqiiqni hin jiru, haxiriyaan hin jiru jedhu. Astaghfirullah. Maal taate hoo? Booda achirra dhaabbadhee hoo boleesoo raashii inni mana hin jiru akkan jiru beektaa? Sababa sanii ittiin tureessi hin jira. Ustaazotan akkaan dinqisiifadhuu fi as gubbar ala dimaaq as gubba bakki ta'eeti yeroo ta'e aarsaa gootee asin na argamuu keetiif hedduu takka galatu. لا تؤذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من ذلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعفو عني. Ilmuma namaatiin gaarii nasaa malee ani takkaa nama gaarii jee if fudhadheen beeku miti. Rabbiin ikhlaasaa fi ittibaa'a fi sidqii fi istiqaamaa Rabbiin haa kennu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo TV Islaamaati kan daawwachaa jirtan. Halaal Show eegalee jira. Keessummaan keenya kan guyyaa arraan tanaa osoo hin jenne akkuma taphatti kunoo amata takka geenyee jira sagantaan Halaal Show. Guyyoota akkaan ulfaatu hedduu tokko wajji dabarsina. Torbaanota hedduudha keessummaa garaagaraa biyyoottan as olii gama Shawaa gama Finfinnee jirullee gaffinnee kan naannawa bahaa jirullee dhiyeessinee wajji yeroo gaarii dabarsaa turre. Umriin teenya akkanumatti deemaa jirti. Kunoo amma amatti akka taane kaleessa akkana turre amma akkanarra jira. Hawaasa bal'aa Muslima Itoophiyaa kan miliyoona 63 olitti tilmaamamu kanaaf maaliin dalagu jirra jennee if gaafachuun dirqama keenya. Keessummaan keenya kan guyyaa arraan tanaa isinitti himnu hogguu isinitti himaa akkami keessummaa dhiyeessina. Gabbaanee simannee eegasii kan agartan taha nu waliin tura. Biiftuu bariif kaatee qorraatu jabaataa mana diigamurraa guddina mul'ata yeroo kamuu caala hamileen uummataa kufaatii isaarra caalmaya filata. Ustaaz, isin egaa irra alaa isin finne dirqamaa bara osoo nogguu gizeen isin jaamu akkana alaa isin fide hedduu takka das na ja'a. Ustaazotan akkaan dinqisiifadhuu fi as gubbar ala dimaaq as gubba bakki ta'eeti yeroo ta'e aarsaa gootee asin na argamuu keetiif hedduu takka galatu. Galata irraa hafaa isinillee nu yaamuu keessaniif jazakumullahu khairan. Nagee qabdan isin. Alhamdulillah. Amata tokko dura haa asitti isin afeere yeroo san rabbuma qofa qabdan xiqqoo qaamni keessanis akkanan turre. Waan qallaa xuuraa takkaan ture miti. Silaa footoo sanfaa Ni gaafa finna. qal'inaa san UN itti erge duruun biyya alaa san dhaqee bara. Oo kun dabaddabamee jira oo gargaarsa isa barbaachisa yaani. Rukutamaa kun gargaaramuu qaba. Gargaaramuu qaba. Kuruusasni kiyya baatii takkaa waan fudhatu gaafa san silaa. Ammaan tan ammoo qaamni keessanis kana nam lama taatan amma. Nasaalullah salaamata. Fi akkaataan iddoo takka isinirraa bareedee jira ni iftan akka takka yoo manzaraan nama ibsite gaa manzaraa nuuruma rabbi namaa kan rabbi itti si daa'ee jira. Amiin. Maaliif manzaraan akka naman gootu kana rabbumaa fidee Zaraara kayyaatu. nagee qabdan isin. Nagee akkam isin. Wallaahi farqi shaasi gaafas borceen hin jirtu. Borceen hin jirtu ammaan tana baate kaameeraan nurraan dhaabee malee. Dho'isaa dho'isaa. Nagee qabdan isin. Nagee alhamdulillah. Mee arraga amatti akka geenyee jirra. Congratulations. Mabruk alayk. Hedduu galatoma. Hedduu takkanaa galatoma. Ustaaza osoo gama gaafiin seennee gaafii habbaa 10tu jira. Jecha tokko yookaan dhugaa yookaan soba jechuun deebista yookaan jecha takkaan deebista jechuudha. Eegallu ustaaza. Jecha tokkoon deebista yookaan dhugaa soba jechuudhaan deebista. Abshir. Nin eegalaa Eegala. qeebalee. Baqees. Osoo silaa social miidiyaan jiraachuu baattee silaa ergaan tiyya hagana nama biran geessu. Dhuga. Wanni du'aata birootirraa addana godha jettee yaaddu maali? Rahmata Rabbiitiin hadiisaa fi. Taaqiiqaan haasa'u. Kitaabni osoo dubbisaa jirtuu booche. Qur'aana Rabbii. Nashiidaan akkaan jaalattu. Nashiidaa akka gaariitti hin hordofu. Akkuma namoota kaanitti ustaazota jidduu hizdiin ni jirti. Isaan umurii jirti. Sooshaal miidiyaa irratti namni akkaan si dhiyaatu. Ustaadun Alfaadil Abu Hafsaa Safiir ibn Idriis. Jecha dhugaadhaa kana madaaleessu namatti himuu filatta moo sobdee nama wajji jiraachuu filatta? Jechuma dhugaa san balaan buute balacha. Sii fi kaayyoo tee jidduu maaltu jira? Zamanuma. Appilikeeshina TikTok ja'amu guutumatti addunyarraa nin balleessa. Hin balleessa. Hin balleessitu? Hin balleessa. Maaliif? Tana qofa deebii itti naa deebisi. Nama hedduutu tuutu irraa fayyadamuu jira. Wanni fasaadaa dhugaa cufa keessa jirti bar yaasibbii. Sah. YouTube keessa jirti, Twitter keessa jirti, inuma ta biraa keessa hamtuu faatu jira hoo. Achi keessaas fasaadni ni jira. Garuu amma warabbil kaaba lubbuma tiyya irraa haa jiru. Ana amma lubbuu tiyya isa san hin qabu. Hatta application anuu mobile irraa hin qabu. Haya, TikTok. TikTok sana application anuu hin qabu. Akkaawuntis hin qabdu. Akkaawuntii hin qabu wala applicationiinis mobile tiyya irra yoo amma si kannees hin jirtu. Garuu nam meeqaatu tuutu achirratti da'awaa tee laalee warabbil kaaba toobaa deebi'ee nama naan jeetu jira soyi. Sah. Aaya nama biraa hoo warra ustaadoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo warra 100,000 warra qabu da'awaa isaanii laalee nam meeqaatu tuutu hijaaba uffate, nam meeqaatu tuutu gama masgida dhufe. Wanti sii fasaada jabaatutu achirra jira. Garuu fasaaduma san qabnee yoo khayritti jijjiirre hoo. Gaafa duraa yoo naa hayyamte ammas CV Ofa. TVnummaan TVnummaan TVtu ulamaa'in garii bara dajjaalii maaliif dajjaala ija takka qaba jaanii miti. Amman tana beekumsa isin qabdanis isinirraan dhokotu TVn dajjaalii miti. Garuu haa jennu mee waanuma isaan jaan. Dajjaaluma kana fuunee yoo khayriitti hojjennu. Onno amman tana maal godhu jirta? Qaanaa fi waan biraa waan haabixa musalsalaa hin jirre irra halaal show laalaa jechuun maal jechuudha? Waan bareedaadha moo kam? Akkas haa ta'u malee maal irraa Kanaafuu yoo bar Google gubballee waan tattaane jira takkaa jira akkasuma fatwaa hedduu jira. Akkasii Fatwaa dokumentir ta'ee Akkasii kaayee jira. Hadiisota dokumentii. Haqiiqaa yoo feete achirraa amman tana duraar as-sunnaa jira. Yeroo nan hadiisa baasu achirraa hin baasa. Hadiisi akkanaa akkami jettee baastaanii ulamaa'ii rabbaanii ana jetteetuutu achirratti haqiiqaan lafa kaayee si kaa'e. Fuuteetuma kooppii godhatteetuma haffazu ati. Kanaafuu maa haqama TikTok? Maal irraa Irratti haa daleenudha. Yoo Irratti yaadattan haa ta'e daleenyu. ustaaza bara 2013 akka Itoophiyaatti yeroo san keessa akka faranjitti yeroo san keessa ka akkaan intarneet kaaffeelleen heddummaatee namnillee ismaartifoon xixiqqoon tun dhuftee namni feesbuuka fayyadamu eegale akkaan. Yeroo san maaltu ja'amuu ture feesbuukni akkana fasaad buukii balaa maarree maarree amma immoo feesbuukumaanii namni hedduun tokko daawwaa godhu jira. Tanaafuu tiktook kanas haguma duraati namni lakkii tiktook kun azaaba maal akkana akkana jedha haa islaameeffannu. Akkasi. Dirreen wajjinuu kan namti. Ayi, Baan tiktook wayi kuffaarota qofaaf kopha kan tiktook. Abadan. Kanaafuu anis haa banadhu namni haa banatu irratti dalaga. Irratti haa dalagu. Uffadha. Bakka fasaadaa hin dhaqin rabbii kee sodaadhu achirratti daawwaa ta'e akka ajaa'ibatti irratti of. Haa hafarsu. Haa hafarsu. Warra hafarsu jiranis rabbi haa laaffisuuf. Rabbi haa laaffisu. Ati yoo akkaawuntii tiktook ni banattaa? Dalagaatu natti heddummaata. Haya. Saniifin dhiise. Haa ta'u mee ustaaza sagantaan halaal show amata takka hunoo geessee jirti. Mee waa'ee sagantaa kanaatirraa yaadni ati qabdu maali? Maal jettame? Tanaa miti waan meeqaatu jiraa bar amantaa islaamaatiif laffa'oon obboleeyyan kiyya da'awaa godho qofuu mitii bar karaa meeqaan laffa'uu dandeessa wallaahi nu keessa jira odoo hin taane Suheybi Sheekh Amiin Ibroo nu keessatti argama halaal showin wanni dhufteef maaliif dhufte qaanaa akka hin laalleefi bar da'awaa asiinis godhu jirtaa bar nashiidaa bareedduu ta jihaadatti nama kaastu amantaa islaamaatiif hinaaffatta si kaastu dubra keenya hijaabatta kaastu obboleeyyan keenya yeroo baasan bar amantaa islaamaatiif hojjechuu jiranii bar da'awaa godhuunis hojjechuu jiru ati beekumsa hin qabdu masgiida kee cinaa maallaqaan dhaabbannaan da'awaa gootee bar. Duraan dursee baarakallaahu fiik jazaakumullahu khayran wa rafa'a Allahu qadrak ammallee rabbii itti si haa hidhu amma takka wallaahi ajaa'iba rabbii yaadaa muraada kee rabbii si haa guutu waan ajaa'ibaati godhu jirtan nama gurguddaa nama nuti jaalannu faatutu shoo kanarra dhufa fi ammas atummaanuu garaagara guddaa anis akkumaan qallaa turee gabbadhetti atilleen garaagarummaa ajaa'ibaa takka fidde. Akkam anaan naa taate. Mee waa'ee sagantaa halaal show irraa maaltu siin taane aboo tana dhiisi wanni jettu yoo jiraate himi. Ittuma itti fufa. Haa dhaabnu, haa dhaabnu. Abadan maalirraa dhaabbata boo? Ta biraa ta musiibaan deemtu musalliba san rabbi nurraa haa dhaabu malee ganda biraa malee tuni abadan dhaabamuu hin qabdu boo. Akkanumatti itti haa fufsiisu. Qeeballe. Itti haa fufsiisu. Itti haa fufsiisu. Hedduu takka nu galatooma. Mee ustaaza kiyya yeroo duraa. Sagantaa tee yookaan da'waa kee namni waraabee social media irra kaaye eenyu mee sanirraa nu himi akkamitti gama kana dhufuu dandeesse? Baarakallaahu fiik nuti gaalale Sheekh Durrii Rabbi rahmata haa godhuufi rahmatan wasi'a waan nuun je'uutu jira. Samii keessatti beekamaa malee rafa tana dhiisaa akkana nuun jechuu ture. Viidiyyoo tana hin waraabu. Gaafuma takka Ustaada Abu Haarith Saalhaddiin Sayyid Isaa tutuutu dhufeetiti khuxubaa tiyya dhage. San duraas du'aa'ii nu godha. Rabbi ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa godhu. Dalagaa hojjennu cufaatu Rabbiin anumaa jecha hojjeta warra jeen Rabbi nu haa godhu. Gizee ilaalee ati humni tee masgii Xaaliyaanii qofaa mitii jee. Bahuu qabda humna jabaa qabda. Masgiiduma kana keessatti ukkaamamtee asitti hafuu hin qabdu jeeti. Gaafa san istaandiis nuti hin qabnu istaandiis kasaa fidatee dhufe. Fi hunnooti waan amma irra jiru tana booyaa ja'anii ni miti. Maayikii kana. Maayikii tana. Maayikii tanaas fideetuma isii tanaas natti suuqee mobaayil isaa bareedduu tana qabee irra kaa'eetuma isii san khuxubaa waa'ee masgiida sadarkaa inni qabu jaaruun ni yaadadha waan inni haasawee sanirraa turte anaa san haasawee fuudheetiti warra risaalaa international warra Ameerikaa jiru isaanitti erge. Isaaniitutuutu qabee yeroo duraatiif haasawoo tiyya post godhe. Malee zamana hedduu tokkoof osoo if hin waraabnee akkanuma godhaa Osoo if hin turtan. waraabnee yoo waraabnees post hin goonu. Ijoolleen tiyya faan waraabanii jirtanii waraabanii jiranii garii post hin goonu. Ta isaa san garuu inni waraabeetuma fuudhee isaanitti ergee isaan gaa maashaallah. Baga godhe. Baga godhe rabbi jazaahullahu khairan. Wa rabbil ibaad baga godhe. Akkasii. Silaa ustaaza kana hin argannu bar. Wallaahi. Jiddumaanuu Salahaddin Sa'iid Daayirektara TV Islaamaa kan damee Diree Dhawaa ta'ee tajaajilaa jira. Akkasuma miseensa boordii TV Islaamaati. Haa galatoomi Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi umrii haa dheeressu. Baga waraabde saala. Baga waraabde. Abu Haris baga waraabde. Jazakallahu khairan. Taate mee Ustaaz Hakiim eenyu daqiiqa takka keessatti? Wallahi Ustaaz Hakiim eenyu wallahi ni ulfaata gaa lubbuu ifiitiif ibsuu wallahi waa miskiina tokko. Nama I don't take myself seriously. An nama hin agarre if akkaabbadee haasawuu tanaas gaaf tokko gaa yoo yaaddatte amma dabare haasawni akkamittiin lafa deemaa nama akkas jehumaa miti waan. Nama hafiifa simpilii tokko nama dhugaaf wareegamu nama dhugaan deemu nama jaallatamu. Ustaaza atirraa waan akkaan naa ta'e amallee Ustaaza dhugaa namuma himta. Akkana akkana daddabarse. Amma bar akka qaxxitaa bakka yoo akkana ta'e akkana malee akkana zozzooruun hin jiru. Amalli kun saahiba hedduu na dhabsiisa jettee namantu. Oo akka ajaa'ibatti. Namni kaa mujaamalaa tana fadhagaa. Ni sirbaa harmaan dhoysadhaa. Tuni yeroo dheeraa nama miti. Hattaa anilleen gaafa duraa odumaan Suheyb qaraatuma diinaa tana qara'u ammaas ani xaalibal ilmii isin kabajuma keessanii fi namni biraatis kabajaa waan qabdaniimaa fi ustaaza naan jaa malee darajaa san waan geenyaani. Yeroo gorsa nuu godhan hin agarre rakkoo tiyya naaf hin himu. Akkanuma mujaamalaa na godha gorsa keessatti. Rakkoo sana akkana obbaleesoo waan salaata subii isin dhorgu waan akkanaati jira yoo akkana gootan isin kaasa hin jiru inni waan biraatu nutti odeessa beekee. Namni dhugaa hin fadhu mujaamalaa godha. Garuu nama dhugaa ka akka keetii san rabbiin sumaa fi baasa. Sah. Wanni kun wanna sitti hin taane. Waan takka waan takka. Akkam egaa yoo milkaa'uu feete be you. Sah. Be yourself. Sah. Tanaafuu maaltu fidee feekii akkasii san fi sittiin ee shammani ana. Mee dhugattu laal gaa egaa. Egaa jetta kaa. Baay'ee amala keenya irraa wanni wal nu fakkeessu tana. Okay. Haya waa'ee tana duras kaasnee ture interview Ahmad Dabreet irratti. Ustaaza ati akkuma minbara Rasuulaa irratti sallallahu alaihi wasallam da'waa gootutti gabbuutee carraaqqatta, dukkaana qabda, dukkaana kee gurgurta. Harkuma minbara irratti akkana jette saniin daqiiqaa namaa qicha. Akkami wanni kun lubbuun waa siin hin jettu samaani aan minbara irra hin jira namni biroo narraa qabaa waan kana. Abadan abadan gama tokkoon akkami ni jiraami haa. Akkaan an fadhu dalagaa diina islaamaatiif hojjechuu na'am akkas nan goone jechuun ni jiraamii? Maaliif yeroo tiyya dheeraa gaa dukkaanattiin dabarsa gaa. Yeroon achi dabarsu umaa wirdii tiyyaas dhikrii tiyyaas rabbii ikhlaasa numaa kennu godhaati kitaaba muxxalaati. Garuu maarree laa innaawaa takka gaa. Amma Jibriil alayhi salaam gorsa 5 Rasuulaaf sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhaabe. Achi keessa ilmi wa izzuhu jabeenyi nama mu'minaa istighnaa'uhu anin naas jedhu ilma namaatirraa duroomuu. Tokko dhufee jazaakallahu khairan naan jee, akka ummata biratti khuxbaa gootee dhufee haqqal barcaa nuu kadhe nuun hin jenne, abadan hin jiruus jee nama. Mee duba ustaaz, haya eega dalagachuu kana ni jabeessite jechuudha. Ni jajjabeessite. Namaanis dalagadhaa ni jette. Dirqama. Haya. Mee bakka tana hanqina qabna sitti hin fakkaatu? Sheekonni keenya addunyaa tanarraa duroomuudha malee dalagadhaa wanni jiru ammaa amma namatti isaa himamu hin agarru. Akkana duroomaa addunyaarraa zuhdiin bareedduudha jenna malee akka Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam horiin gabricha gaarii harkate waa tolee Yaa Allah, yaa akka jee Allah, namatti hin himnu. Ani Duba beeku akkam bakka jechuu sana, qoy? Yoo isaan hin himne egaa Suhayb anaaf ati itti himuu qabnaan isin hin jedhu. Egaa isa qofa irratti hin dhiisu, na'am, dhugaa keeti akkas jedhanii ay Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam gama cufaanuu irra milkaawaa ilma namaati, bi abii wa ummi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Horiidhaan gaafa amata 25 salawaatullaahi wasalaamu alaihi, gaafa ummaa teenya akkasitti inni fuudhe Khadija radiyallahu anha, daldaltii isaa keessatti he was very successful. Sahaabota alayhi min Allahi ridwaan yoo laalle akkam Uthmaan ibn Affaan alayhi min Allahi ridwaan, eenyutuutu guyyaa jeesul usraa eenyutu qopheessa yeroo jee, eenyu gaala meeqa qopheesse gaafa deemee dahaba akka jirtutti irratti arraawulii Uthmaan ibn Affaan alayhi min Allahi ridwaan waan inni godhe waan takka isa miidhuu Rabbiin dilii ta'e tadabarte ta'u cufa siif haa araaramuu jeen. Gurbaan kun asharal mubashara dhiisi, bal zida alaa dhaalika, biraa lola Badrii keessa jira. Sanii waliin malee abadan zaahida ta'uu sin dhorku bara. Zaahida ta'uu sin dhorku. Akkami jennaan, tujjaarri zaahida ni ta'a jaanii Imaamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a gaafatanii. Yoo tujjaara taatee maallaqa kee ammaan tana dhufee siif aboo kasaartee jirte yoo sin jedhe, alhamdulillah yoo jette, ati zaahidaa jedhe. Yoo garuu mataa gaagizee san wayinii sani Rabbi wayinii namarraa qabu malee laala inumaa akkaan sin jee waan feetee haasa'uu dandeessa, yookaanuu koomiteen si dura jirti callaa si kannite maal haasa'uu dandeessa. Wanni akkanaa riba, zinaa hin dalaginaa, ilmaan keessan guddifadha hin dandeessu akkana jechuu si dura jiranii nurraa laash godhi siin jaan tana afaan Dirree Dawaati. Alfaat akkasi kannanii. Ee aboo, alfiin eessa jirti? Alfiin guddoo. Mi'a ta'in. Warra mi'a ta'in akka albarcaa guyyaa sanii amma jimaan qaala'ee jaanii yoo si gadhiisan. Malee yoo lubbuu keetiif carraaqqatte bag bag itti goota, eenyus si dubbata. Warabbil Kaaba yaa Sohee baane, Rabbi ikhlaasa nu haa kennu, gurbaa takkaatu tuutu ji'anii. Khuxubaa tiyya isin ni beeytanii ni dhuftanii, jazaakumullahu khairan. Sa maal ifitti amaneeti gurbaan kun wahayyuu akkana kabaqeessuu jedhe. Gurbaan kaan haqqal barcaa isinirraan eegu gaa tanaafi baqeessaa jedhe. Ifii furkee carraaqqata. Wallahi akkas jedhe Sohee. Boo dalagadhaa boo, dhiira Deebii ta'a, dhugaati. tujjaara ta'a boo. Dalagadhaa. Dardarri boo tujjaara ta'uu qabu boo. Aboo Rabbi tujjaara nu haa godhu halaala Aamin. irraa. Wallahi Horiin gabricha gaarii harkate waa tolee. Maal taate isa, maal taate? Jee Maal Rasuulli. taate? Akkas Sallallahu alaihi jee, innama dunyaa li arba'ati nafarin. Gurbaa tokko achi keessaa barre, li'abdin razaqahu Allahu ilman wa maala fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wa yasilu fiihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fiihi haqqa فهذا بأفضل المنازل جي بر صلى الله عليه وآله وسلم. Gurbaa tokko beekumsa Rabbiin ka isaaf hire, ammas horii ka isaaf kan horii san keessatti fira isaa maxxanfata, Rabbii isaa sodaata, beekumsa san keessatti zakaa kannata, gurbaan kun sadarkaa irra caaltutti tahaadhaa jee. Anaa fi ati muslimaa warra sanirraa Rabbi nu haa godhu. Aamin. Callaa qaba, beekumsa qaba. Imaam Ibnul Jawziin akkami rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, aalima siidaa, tujjaar. Imaamu Maalik akkasi. Woo nutis Rabbi nutti haa baqeessu woo. Dalagadhaa jettaanii daawwattoota halaal Woo shayii. Dalagadhaa, halaal irraa walitti qabadhaa, haqa isaa beekaa, miskiina gargaara. Dalagallee hin tuffatina. Hintu abadan, halaal taanaan listiroo waan feete maan ta'an dhiira isa gooti malee waan takka isan gootu. Dalagadhaa. Dalagadhaa. Mee ustaaza, umrii tee ta dardarummaa ganamaatirraa nu hime. Waggaa 14 irraa 19 jidduu waan jiru tan. Mee akkam ture? Amma akka dhageenyetti ustaaza Kiim ammuma gama Rabbii deemanii duraan gaangistara ture. Laa, gaangistara waa akkasiitii miti, garuu hordofuun ture. Waan dhugaa jirtu dhugaa hadhuu kofoo takkaa buuseen beeku yaa Sohee baane. Akka amma ijoolleen godhatu san laa sanaan kashlaphummaatti ilaala waan godhu takka. Garuu waan kalqii uummataa beekuun ture akka gaariitti. Ilma isaaniitis wallee isaaniitis beekuun ture. Umriin isii gaa umrii findaataa baanan sanii fire age akkasii, garuu salaanni numa jirti. Salaanni numa jira. Ani tana abbaan kiyya likkitti irratti nu guddise. Haya. Umriin amata 14 fi lammaan amata 19 barra umrii anumaatu beekaa takka hin agarre. Garuu don qoroonni beektu waan takka waa hin jiru malee waa akkasii sanii miti. Okay, Hakiim Hassan, Ustaaz Hakiim Hassan warra biyya alaa kana akkaan dharra'uu ture, Ameerikaa, maamaa, meen, dhugaa haasofnu. Wanni saniis irraa dhufte ni jiraami, rahmata rabbiitiin obboleeyyan biyya alarraayis ni qabna. Ah, obboleeyyan kee biyya alaa. Obboleeyyan ni jira, nama afuritu jira, Kanadaa jiranii. Sababa saniif jecha waan obboleeyyan faa qabduuf gartee gaa. Gaaf tokko numa dhufti gaa hireen. Garuu rabbiin tapha nu jijjiira yaa Soheeb. Aboo, processaafillee nu eegalanii, processaafillee waraqaan gubatte boo. Intalti waraqaa neete ani obboleessi kiyya akka godhe Jabuutiin turte. Akka nama bara 2010 Jabuutii jiru takka. Inni lakki 2003 akkaan achi jiru godhe. Intalti taan ammoo qabdee 2010 sanneeti. Wal bira dabarte gaa kufeen jeen obboleesso. Rabbiinis jalla jalaalu rabbi laaboo ati Kanadaa hin dheexooti boo minbar rasuula rabbaata jee sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Annooti gaa waatis. Ma'a salaama jenneen yaa Kanadaa. Rabbiin daawaa godhu bakka baabaa keessatti rabbiin waa geessu malee. Amiin, ni geessa inshallah. Ni geessa. Bakka amma hin jirtu nagayaan. Okay, duraan gaafa dur Ustaaz Hakiim gamas dharra'uu ture, sirba isaanii maal maal isaanii dhugaa haasofni kun moo kijiba sirra kaayan? La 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 la. Dhugaan dhugaa. Dhugaan dhugaa. Akkastu ture jechuudha. Yaa sirba faranjii kana. Faranjii Ingiliffaa tana dhaggeeffadha. Warabbil kaabaa qulla kakkumaan tana haqa isii miti, masgiidaas deemneetuma salaanna, saahiboonni kiyya wajji hin jiran ni beekan, isaan amma daayispooraa garii Kanadaa jira, garii Ameerikaa jira, garii Awustiraaliyaa jira. Garuu faayidaan qabdu yoo sani. Tanaafuu amma si keessaa baate Mee jechuudha. Akkam yoon silaa waan san na keessa jiraatte atoo asitti ni hamta. Lakkii, taphatti hin jira. Taphatti hin jira. Mee imalli milkiidhaa dheeraadha. Namni tokko waan takka milkeessuun qaba yoo jee laazim samana kafaluu qaba. Hin jiru laaftuu wanni ta'u. Dirqama. Bishaan dhuguudhaafan harki kiyya kun akkana bakkaa sossee akkatti hin jiraami akka fuudheetiin bakka kana cabee akka dhuga. Hin jiru laaftuu wanni ta'u. Hin jiru, hin jiru. Osoo laaftuu wanni ta'u jiraate hundi milkaa'aa namaatti ta'a. Laafinatti miskiinummaa fi du'a qofaa si dhufa. Sah. Mee imala milkii kana hadhaasaa obsee namuu keessa dabaruu qabeetta. Mee maal jetta? Dirqamaa fi obse. Rabbiin gargaarsifachuu qaba. Yoo Rabbiin si tumse, in yansurkumullahu falaa falaa ghaliba lakum. Ghaliba lakum. Wa in yakhzulkum faman dha alladhi faman dha alladhi yansurukum min ba'di wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Isa obsii dirqama, bakka feete gayuudhaaf obsaa si barbaachisa. Namni milkii barbaadu maal godhuu qaba? Charactera akkam qabaachuu qaba? Rabbiin gargaarsifachuu qaba. Eegasii walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Karoowwan keenya karaa takkaa miti. Karaa takkaa miti, karaa hedduu irra si kaa'e. Eegasii ammoo obsi dirqama, akhlaaqi dirqama. Guddaa amman tana keessaa namni muslimaa, muslima irraayis jettee yoo nama Oromoo muslimaa akhlaaqa tana hin qabne. Akhlaaqaatuutu si milkeessa. Yoo akhlaaqa hin qabaanne milkiin ta'e maal faayidaa qaba? Mee amala gaarii hin qabu yoo sin jee hin fokkotoo. Ni fokko. Yoo obsite bakka san numa geessa, karaan ammas karaa dhaabbatu miti gaa, karaa milkii bakka takka gool takka gootee wayii dhaabbatta. Hanqa lubbuun teesse keessaa baasuuti bara. Obsaan goolii ta'e ni goota, imalli isaa dheeraadha. Irratti obsu, rabbiin gargaarsifachuu, cimu. Hedduu bareeda. Mee ustaaza, maaltu si gammachiisa? Wallaahi waa hedduu dhagaa. Rabbi gammachuu malee gaddaruun nurraa haa qabu. Amiin. Wallaahi guddaa wanni tokko na gammachiisu takka tiyya jedhuu personally da'waa keessatti akka gaariitti na gargaarte. Rabbi ikhlaasa namaa kennu. Salaata subii jama'aan salaatee salaata subii booda taa'uu sanii na gargaarte. Maasha. Umraa hogguu. Umraa fi hajjii sana. Wallaahi hin siin jaa. Malee yeroo ta'e maatii ta'e wajji ka dabarsite. Maasha. Wanni guddaan na gammachiisa. Keessaa hoo asamman tana ta jirtu obboleettii tiyya Ummul Hasan Juharaa Hassanii fi jaartii tiyya Siiftaanaa Shaam. Dabarsu warabbil kaaba waan takkatti hin jijjiiru. Irra bareedduu yeroo si biratti. Iyya, irra bareedduu yeroo fi ammas atummaanuu milkaawaa namaati jechuun bara yeroo maatii ta'e waliin waliin dhihoo taate bara. Gurbaa takkaatu gaaf tokko milkaa'uun fadha. I wanna be successful ni jiraam ijoollee ammaati. Maal naa dhaamtaa jennaani family ta'e jabeessadhu hin jedhu. Yoo family ta'e hin jabeessane successiin ta'e maal sii goote, bakka takka qaawwa banaa takkaatu jira. Yeroon isaa wajji dabarsa. Hedduu bareeda. Mee amala ilma namaatirraa wanni siin taane maali? Nama afur naaf hin ta'u amala isaanii. Nama kijibaa, hattuu, nama haasida, selfish, nama kana hin fedhu. Si qunnamee jiruu kee keessa wanni kun. Na qunnamee. Ma akkami mu'aamalaa akkam wajji wanna jechuu turte? Firraa dhiibdee dhaabde moo hariiroo isaanii wajji qabdu akkam? Laa. Moo hafiifumatti? Laa, nama personally na hatee ni jira. Bakka ni muramti gaa relationshipin keessatti. Maal jibbitaa yoo jette sani maaliif zaalima saahiban godhama. Namni kijibaanis Suhayb min khisaal sigaar amala nama xiqqaa taate akka Imaama Abi Abdirrahmaan Muhammad ibn Ka'ab al-Quradiin jee Rabbi rahmataa godhuuf inni darasa Abi Hureyraati radiyallahu anhu. Min khisaal sigaar jee. Haasidni ammoo wal iyaadu billaah nama gammachuu siif hin qabne ilaala. Fi ammas ni beekta nama gammachuu siif hin qabne yaa Suhayb ni agartaatu. Sani jechuudha. Gizee taate gaa halaalatti gaa selfishis anuma qofa nama joomee yoo guutuudhaan anuma qofa. Dhugaa. Nama jibbisiisu. Ni fakkaata. Mee Nama biraatiifis hiree kan dhabuu isin dhagaa. Dhugaa. Agarree kursii tanarraa buutee asitti gaafii deebistee nama biraa achi keessee agarree jirra. Bravo alee. Hedduu naa galatooma. Mee ustaaza kiyya, iccitiin daawwattoonni kee yookaan hordoftoonni kee sirraa hin beekne maali? Yoo himne iccitii hin taane qaba. Laal, amma iccitii kafiifaa jira. Amma fakkeenyaaf an waa'ee maatii kiyyaa, waa'ee keessaaf waa'ee maatii tiyya kan shamarranii, haadha tiyya, haboowwan kiyya, waa'ee isaanii miidiyaa irra gadi hin baasu, hin ajjeesta malee. Har'a haboo tiyya, ummaa tiyya wajjin jiran jiru. Waan akkanaa hin dhoyfan. Immoo hin jaaladhaan. Waan akkanaa hawaasni irraa hin beeku. Jechi kiyya isaan kanan arku arkullee hin qabu. Iccitii akkanaa jechuu kiyya. Iccitii akkanaa gaa anis amman tana waan garii garii hime jaartii akkaan itti fuudhe fa'aa hawaasaaf himeetti jiru. Asitti si hima. San hime garuu tuni jaartii tiyya je'ee hin finne. Nama amma kana takka taniin ibsu akka waan biraa nutti kana jedhu. Nama jaartii isaa live waliin seenes an harkatti hin laanne. An tiyyaan haasawu. Hakiim Hassan gaafatte nu qabu. Tiyya alla hunnooti tun jaartii tiyyaan jenne. Waan isii wajji godhe ammoo nota jettes gaa obboleettii tiyyaan ziyaaruuf deema laa obboleessoo obboleettii tiyya hogguutiin ziyaara akkas jechuufi miti. Waan iccitii waan garii garii qabachuu waan qabduutu jira hin barbaachisuu bara waan amma bara namni rakkoo isaa cufa post godhaa bara. Geelee takka wajji wallatti waan geelee sii block na goote jee maaltu fide? Jaambu jee nurraa maali? Hin agarree block na godhe jee as obbolee itti dhiisi. Afaan itti fassa'i jiruu ta'e oomi woo. Eega amma maal akkana haasa'uun ni barbaachisa. Akkasii. Iccitiin maali jette duba? Maatii kee namni hin beeku. Maatii hoggan jiru amma obboleettii tun obboleettii tiyya tun maal miidiyaa irratti as hin baastu. As hin baasu garuu namni personally warri na beeku. Warri beeku ni beeka. Warra kaan hin beeku. Okay, haya akkami bultii ijaarte eega kaasteefu nu hima. Nu hima. Nikaan rasuul halaal jechuu bar nikaa jechuun. Kanaafuu nu hima waan halaal nu hima. Nikaa akkatti godhatte jettaa? Jechi kiyya akka maree fuyyatte Tarii san. kun tana dhaqee gaafadhee san immoo. Tana hoo rabbumarraa ibal. Haya. Ani ammas onnee tiyya onnee leencaatiin rabbumarraa ibal. Dhugaa. Onnee jabduu takka dhugaa qofaaf harka takannitu. Nama dhugaan deemu jaalattee akkasiin jiru waan feete yoo jette qeebalu. Aboo dalagaan ta'e achi dhaabbadhuuti harka nurraa dhiqa ani ahlan wasaalan dhugumaan deemu. Isii tanaatu naa ta'e boo. Haya. Aboo tana affaruun qabaan jee. Kitariin jala muruu qabu rabbiitu jira. Namni meeqaatu na jalaa fuudhuu ga'ee bara. Haya. Hayyaa mancaa waliin baanaa miti jee. Aboo tana akkasii aboo yoo intala qabaatte ati intala ta'e akkamitti akka namni si gaafatu feeta. Gaaffii dhugaa lubbuu ta'e wajjin. Egaa waan tokko karaa gubbaa irratti yoo si gaafate kam intala ta'e obboleessoo dhiiga kee telefoon irra akkasii mucaa deemeetiin obboleessa siiti beete ka dhugaa obboleessa kanaatii miti garuu obboleessa dhugaa foon irra caalaa ta'eef. Fu'aad Muhammad Ziqay jedhaniin namuu beekaan. Galgala ishaa'ii salaateetumaan dhaqee aboo obboleessoo boruu ziyaaraa si bira dhufuun fadhaan jeeni inni nuu beekeetiin jira naan jee. Aboo san booda gaa aadaa Dirree Dawaa ni beektaamii jimaa urota kiiloo tan aboo. Urata moo taacaroo geessite? Aboo rabbii kiiloo irraa dhiisi. Akkana uffattee caacaroo nama geessa aboo rabbi sirraa haa jijjiiruuti. Jimaa urata dhashinaa ajaa'iba akkasuma ture gaafa sana. Callaa bar yoo kana fuute ka darbitee dhaabbatu kana abibis argan. Fuudhi boo isa halaawaa haayilaandii qabiiti cufaatu obboleessoo inninis fuudhee baatii takka. Haya. Halaawaa haa nyaatu waan mi'ooytuu boo. Raahaa haa godhu. Bishaanii cufa ispiraayitii qabnee itti deene egaa. Haya. Akkasitti egaa istiftaha godhe egaa. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min Sii godha moo manguddoo ati? Ana manguddoon anuma Manguddoon erganne? Abbaa manguddoo manguddoon jimaa dhumnaan manguddummaa dhumte maal irraa qabna. Manguddoon erganne? Abadan ulamaa'in teenya rahmatullahi alayhim rahmatan waasi'a isaan keessaa yaasii biyyoon hayyamte. Ah. Imaam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawiyyu xayyaba Allahu saraa kitaaba isaa Al-Adhkaar jedhamu keessatti Haya. yookaa manguddoo nama ergachuu dandeessa yookaanuu abbaan lubbuu isaatiif dhaquu danda'a lubbuma tiyyaaf hin dhaqe siif. E yookaa A jee naa deebisi. Haya. Amma kun hakiimi fakkeenyaaf. Naam. Akkana deemaa kophaa tee dheeyxee mana. Kophaa kiyya saahibticha kiyya jaalallee kiyya Muraad Khaan Muraad Ahmad waliin wal qabannee nun deemi baajaajin. Manguddoo maal maal hin jiru. Walaa shay'i abbaa manguddoo Warra manguddichi achitti manguddichi achi dhaqee intala booda yoo na jalaa yarraban. Akkana jechuun warra manguddoo ergatu isin komattu haa ergatan Ay jechuudha. unnoo ulamaa'ii waan jette hin jenne Dhugaa. manguddoo ergachuu dandeessa lubbuu keetiif dhaquu dandeessa yeroo dheeyxe qur'aana istiftaahaan banta muslimaaf isa Aha. muslimummaa gaditti hin boontu. Hin boon. Anis nin boona gaa istiftaa onnoo khuxba irratti baanee khuxbaa goonaami. Sumaaf Inna banate. alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusinaa wa min sayyi'aati a'maalinaa. Qare suuratul Aala Imraan keessa jirtu yaa ayyuhal ladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ta suuratul Nisaa'i lakkoofsa dura as kaayyadhu as harkis suuratul Ahzaab lamaan booda jirtu as harkis. Sumaa qara'ate. Anumaatu qaraate boo siin maal taate boo ani leencaan siin jee bara. Allah aleek. Mana intala gaafachuu dheeyxee. Mana obboleessa isii akkaan siin jee achi dheeynee hunnooti ayyaanaa fi gurbaan akkasitti itti qara'ee wanniniin an dhufe giiftii teessan jaalallee teessan kabajamtuu teessan siif taanaa Shaam Mahammad ana Abdul Hakiim Hassan Aliidhaaf akka naa kannitaniifin isinitti dhufe yoo naa kannitan galatoomaa jazaakumullahu Alla magantahaa. Ee jazaakumullahu khairan Haya. yoo na diddan ammoo gidee teessan isinirraa hin qeebalaa hin jeen. Haya. Bilaalii fi obboleessa isaatiin radiyallahu anhumaa yaa sibbi akkanatti dhaqanii dhalaalee gaafatan. Haya. Aboo yeroon akkas jiru harka kee ilaalu gaa. Harkadhuma jee gaa yaa tabbaa. Takkarra naa deebi. Harkadhu jee boo yaa boo. Ustaaz. Haya haya of. Bakka gaa san booda dhufe gaa achumatti gaa boo du'aa'ii. Atiitu du'aa'ii nuu godhuu qaba jeeni du'aa'ii nuu godhee eegasii atiis rabbiin ifiifuu baatii takka eegee inni fuudhe bara. Haya. Atiis rabbiin horiidhaan ilmaaniin haasidaa histii sirraa qabu du'aa'ii rashaashaa shaashaashaa wali goonii shaashaa nu godhe san booda karaa manaa deemne yeruma san baatii 2 booda fuudheen. Ustaaza kiyya. Wallaahi ni ulfaata. Atummaan intala gaafachuu dhuftee atummaan suuraa Al-Imraan irraa illee kaanis kan cabcab gootee atummaan qara'attee. Tanaafin sin jee bar lakkii kaa diina kee bar amma laal dhugatti amma waan takka faa iccitii taree futtadha jette irraa namni diina akka gaariitti kan hin beekusaa akkasii miti bakkaan beekusan garuu yaa sibi itti hojjechuudhaaf tattaaffii guddaan godhaan. Takkichaa tana rahmata rabbiitiin nin beeka inumaaf hin dhaqe. Ustaaza kiyya waan takka si kadhadhu. Kanaa godhi naati obboleeyyan hin soosta. Ayyaa Moo miti yoo jettees akkam mirga qabda. Obboleeyyan ajaa'ibaa Haya. akka keetii harkadheeti obboleessa uumaa taate. Ustaaza kiyya wallaahi bultii gaarii jechuun qanani badhaasa. Qananii guddoo badhaasa guddaa. Na bira nikaan hin jirtu. Bultiin hin jirtu. An amma yeroon si haasa'u kun abbaa halaal sha'u qofa. Ilmaan hin qabu. Abbaa halaal sha'u Rabbi qofa. sii kanna sii kanna. Ustaaza kiyya du'aa hin Sii kanna wallaahi rabbiin jaartii saaliyaa niyyaa tee isumaatu beekaami rahiimu rahmaan ta akka ati niyyattee san ta akka ati sammuu keessaa qabduu san siin hangafee rabbiin dardara islaamaatiif rabbi haa kannu. Ta iccitii warra keessanii jabeessitu. Haya takka jennuu boo rabbiitu jira. Ja'a. Dhiirri jaartii akka ummaa isaa fadha jaaniin isa. Fiction more fact jennaan gaaf tokko fact dha gaaf. Haya. Amma ta akka ummaa teetii yoo harkatte akka. Ah Allah. Yaa Rabbi ni dandeessa gaaf osoo heebiidhaan tanaan nu gammachiisa. Tana nu qeebal. Amiin. Ani ummuma tiyyaan harkadheera. Maasha Allah. Wa rabbil ka'aba. Rabbi- Paastaan isiin gootelleen tanuma ummaan tiyya godhuu turte yoon siin jedhu. Allah. Rabbi hojii isin haa tursiisu. Amiin. Jannata keessatti sadda isin hin baasin. Barakallahu. Ambiyoonni isiniin marsanii shuhadaa'otaan akkana marsanii nama jannata keessa wajji qananii isin haa godhu. Nu cufaatiif aamiin yaa Anas Rabbi, natti hin qorqodinii mata sin jabaatin ustaaza kiyya salaata gizee salaatte hunda booda Wallaahi rabbitti wallaahi karaan karaan rabbii kun maaliif das jaa'ee beekta as ol saaltolleen hin jirtu. Wallaahi jirtu takkuma deemti bara liiftii ajaa'ibaa takka. Kanaafuu naa goote jechuudha. Abshir aboo ati sii duubaa oo sii godhe gumee qaan sii godhe. Dirqama aboo dheertuu akka teetii takka rabbi sitti haa qabu. Ta rifeensa luuccaa dheertuu qululluu rabbi sirra haa qabu. Booda fargiidhaanii saksi gooti. Qeebale ustaaza kiyya. Mee dargaggeessa hamilu gamana si haa deebisu ustaaza. Dargaggeessa hamilu hamiluu hin dhaabne waa godhuu fedha. Immoo kan harka kanne maal jettaan mee? Hawaasa akkanaatii heddummaatee jira. Harkan kannin jennan Haya. aduun nama biraatiif baate atiifis siif ni baate. Sah. Rabbii nama cufaatu dardara akkasii cufa rabbii haa milkeessu. Aamin aamin. Abdii muruun qabu. Yoo gama diliitiin taate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ghafuurur rahiim. Qul yaa ibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a innahu huwal ghafuurur rahiim jedhe. Dilii tee cufaatuu siifin araaramaa jee haquma namaa jibba inni. Haqa namaa yoo hatte deebisi. Yoo nama zallamte deebisi zulmii san. Taan naa araarami jennaan inni si araarame. Taan milkiis atummaan itti kaanaan bakka feete san ni dandeessa boo. Goolii ati achiif godhuu feete san ni dandeessaa aduun nama biraatiif baate siifis ni baatee abshir obboleessa kiyya. Harka hin kanninii. Yeroo rakkoo gajja'aniituma dabaranii. Kuftus ka'i. Aboo hoggu 7 kufi 8ffaa ka'i. Hedduu bareeda. Mee ustaaza kiyya. Gaafiin tun natti ulfaataatiin si gaafadha. Gaafadhu abshir. Immoo waan hin gaafachuu qabuuf si gaafachuu hin qabu. Gaafadhu gaafadhu. Ustaaza Kiin da'waalee isaa keessatti fuudhaa humaan sodaatinaa rizqii rabbii fidaamaan waan ajaa'iba sitti himu. Waan isin jettan san fuudhaa humaa rabbiin rizqii ni fida waan san sirratti hin arge. Akkaataan kee hundi akkaataan fuudha duraatii fuudha boodaa kompiliitii takkaan miti adda. Naam. Min naahiyati ikanamii jechuu dandeenya. Naam. Min naahiyati tasgabbii jechuu dandeenya. Akka hundatti even wahii sirraa ifaan sitti hin kijibu. Mee duuba ustaaza Kiim akkana jechaa ture. Ifiifuu ustaanni 2019 keessa fuudhee dhiyoon tana gaafa fuutan umriin teessan meeqa ustaaz? Narra laalinaa rabbumaa Abshir jaa. waan takka boo. 34 fi akkana. Akkana 34 akkana. Toora akkas 5 seenuuf deemtu ganda san jirti. Ustaanni Turree fuune jechuudha. Ustaanni nu bara dheengaddaa fuudhe. Maa nu dirqaa. Godhu maali? Maa shugguxiinu tokkos ta'uu obboleessoo. Maali deebiin tee tana? Baarakallahu fiik. Narra laalinaa. Abshir abshir alarraasi wal ayniin sin barbaaduun ture. Haya. Barbaaduun ture. Nagarre takka amman tana haasofnu qa. Raalliyaa jettiin Soomaalee. Haya. Qaxarii qashti qushummee dumbulloo takka. Sah. San barbaaduu turre. Haya. Aboo ani takka rabbii jira jiru. Hatta diasporaan dhufteetillee didi anummaan funyaan baxxee baajaaji irra deemte kun maal odeessa boo. Hin taane egaa albinti maati salli malee adeero. Ay ta nagayaa san barbaadu jirraami boo. Ta ummaa fakkaattu waliin hin jenne amman tana fact moo fikshinii fact jettee mi'atis. Sah. Eegaa bareedduu san ni jiraami ta ibaadaa qabdu. Ta sodaa rabbii qabdu. Ta naman dararre. Iccitii maatii teetii calta gootu boo. Aboo arraan tana waa naa kanna jetteeni hin qabu yoo jette humaa boru naa kanne tata sin jettu. Aboo saniin barbaadu jira boo yaa Soheeb. Haya. Agartee Sababa dhumarra. san irrattiin ture kaa sababa san irrattiin ture malee an sodaadheetii miti. Walaa dalagaa walaa maallaqa maarree tanatti nama amanuu miti. Tanaafin sin jee bara lubbuu tiyya serious if godhee nama fudhatuu miti. San barbaadu jirra boo raalliyaa tana boo. Haya. Eessa haa dhuftu tana jatti sister taan eessa yaa obboleessoo turte gaa. Sa yaa rabbi atumaatu baasaa mee takka baase gaa. Akkasittiin sababaa saniifin irraa ture malee sodaadheetii miti silaa akka da'awatti namni tokko yeroo da'awatti isin hin agarre daddafee fuudhuututu shari'aa islaamaa keessatti barbaachisa. Hattaa waan tanallee Dr. Zaakirilleen matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiyaa innilleen akkas jee gaaf tokko. Wannin turee fuudhee fi aboo raalliyaan barbaadu jira obboleessoo. Anis isiin barbaaduu ture gaa. Sababa sanittiin ture malee waa biraa takka sodaa hin qabu, sodaa manaa hin qabu ture. Alhamdulillah yaa Suheyb. Sah. Ni jirti manni. Dhuga. Akkasuma gabu. Ni jira. Kunis ni jira. Kanaas obboleettii obboleeyyan rahmata rabbiitiin warra akkaa gara qabu. Warra bilkaaba. Sah. Anaatus si cinaa jiraa takka ammaan tana arkannaan inuma hajjiin si geessamu maal feeta. Lakkii dura mucaa keenya fuusisi soddaan tiyya takkas. Haya. Akkasii ture beete. Garuu qashti qushummee barbaadu jirra gaaboo obboleessoo. Haya. Gizee agarru hunnooti fayya bareedi. Aboo fayya baree daaraa nu gootimi. Booda ka'ee kutuba irratti rakkoo mana akkanaa soofee ta'a soofee. Dhugaa. Gurbaatu gaafa gaan adaani jedhaniin mu'adhinaa bara. Iida boru ammaa sanirraa. Ammaan tana takbiirtaa qawwaxeeti tika. Adaanuuf deema salaata ishaa'ii. Daqiiqni hin jiru. Zayitiin jiru. Waan mulawwaa itti nyaannu sammaa jira. Haxiriyaan hin jiru. Adaana yeroo adaanu gaaboo daqiiqni hin jiru, haxiriyaan hin jiru jedhu. Astaghfirullah. Maal taate hoo? Booda achirra dhaabbadhee hoo boleesoo raashii inni mana hin jiru akkan jiru beektaa? Sababa san ittiin ture sin jaa. Barbaaduu turte. Barbaaduu turre, research dheeraa booda. Amma harkatte. Aboo. Irraa gammadaadha jiru ta'e. Yaa. Walis si haa dhaabu. Amiin, walumaan. Immoo bakka reefu jette santu aamin, bakka reefu jette santu xiqqoo na tuqe. Haya. Namni majaala da'waarra jiru dafee Dafee fuudhuu qabaa san. Ee. I think du'aata Oromoo keessaa kan hojitti Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Haya. Munzir Sheekh Amin. Munzir gaafa nikaa godhatu amata 17. Oh, khatariidha moo. Unu ammaan tana Rabbi wajji umrii haa dheeressu. Rabbi waliin. Jiddumaanuu Munziraan obboleessa kiyya ta'ee fi kan inni tazkiyaa tana kana. Laalaa dhugaa Reality jirtu waan ta'eef. dhugaadha, maaltu fide isa tazkiyaa fi maarree dhugaa jirtu waliin baqeessuudha. Wallahi immoo sittiin kijibu, sin jaaladha Munzir, as gubbaa bakki ta'e. Akkasii moo, barakallahu. Mee gamana si haa deebisu ustaz. Mee haya waa'ee ta'addudu zawjaat maal jetta? Laal, shari'aan Rabbii niqaashaaf hin dhuftu. Godhaa gizee jettani goota. Amma zakaa baasaa Rabbiin jeemi ni baasta, niqaasha akkana an halaal shoo irra fidee mee waa'ee zakaa maal jetta hin jiru, haasawni akkanaa shari'aa Rabbii niqaashaaf hin dhiyaattu. Immoo ta'addudni mirga. Mirga. Waa'ee jaartii lama sadii Lama afur. sadii godhu nama Maal jetta danda'u kana ni irratti? Rabbiin nama danda'u ni jedhe. Shari'aa niqaashaaf dhiyeessuuf osoo hin ta'in akkuma Laa, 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 gaaffitti si shari'aa gaafata. niqaashaaf dhiyeessuunis gaafachuutti ni dandeessa. Gaafachuu ni Gaafii maaliif dandeessa. jee? Immoo yaada kannachuu. Rabbiituutu jee takka ta isinii das isin jette. Maal Takka takkaanis, lama lamaanis, sadi sadiinis, afur afuris jeetiti afuritti dhaabe. Sa. Fi ammaas nama danda'u je. Nama danda'u. Yoo hin dandeenye takkichuma teessan qabadhu je. Akkasii suuratun isaa. Sa. Takkichuma san. Yoo ammaan tana laalte dhiiraa fi shamara ka irra hedduu shamaraatutu irra hedduudha bara. Dhuga. Kun scientific factiidha bara. Ammaan tana ijoollee xixiqqoo fi ijoollee xiqqoo yeroo dhalattu, mucaa fi mucattii yeroo dhalattu, ka irra du'u ijoollee xiqqoo dhiiraatitu irra du'a Dhiiraati. dhalarra. Dhuga. Haya, sababaa sigaaraatii fi sababaa lolaatiin namni du'u Dhiira. dhiira, bakka lolaa ka deemu dhiira. Sa. Isaan kun ni hafan akkanatti. Wanni godhe innoo innaawaa haqa isaanii eeguu fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fuudhu. Masaanuu nin jibba jetteeti gariin isii Facebook irratti bar nutis ni qabna, saahibaatis ni qabda, illee ni qabna. Waan hin jirre wasanarraa baati garii wallaalummaatutu akkasii godhe. Nam takka normalitti jaarsi isii yoo tabiraa irratti nin fuudhaa jee dhalaan feete hin qeebaltu, tun dhugaa jirtu. Dhuga. Abbaa feete hin qeebaltu. Garuu ta mu'umina taate wa rabbil ka'aba badii guddoo hawaasa takka seef godhuudhaaf wallaahi ni hayyamti. Jaartiin ammaan tana gurbaan tokko qabu. Gurbaan tokko jaartii takka qaba. Jaartii isaa tana ni jaallata. Garuu jaartiin isaa tun hin dhaltuuf akkam ta'e jetta yaa Suhayb? Ta lammaffaa jarrabu. Ay, tanaan caljeetuma taa'a taa'u. Maa ta'a? Akkana haa taa'u nama fa'a je'uutu jira laal. Tanaan siin jeera wallaalummaadha. Haqa dubartiiti Rabbiinsa laxiifii barsa. Sah. Jalla jalaalu laxiif jechuun bara karaa ati hin beekneen tola kasii oolu jechuu bara. Sah. Isaanii fi yaaduu malee isaan cunqursuudhaaf hin dhufne. Fi kuni beekama, afuritti gabaabse Rabbiin, afuritti gabaabse. Ganda biraa fa'aa uummata amma islaama warra islaamofoobiyaa warra diina islaamaa komatu. Aboo meeqaatamitti fuudhaniin sin jaa bar billaalee. Tanaa fi yeroo lolaa ka du'u dhiira, yeroo kaanis sigaaraatiif ka du'u isaanii ijoollee dhukkuba adda addaatiin ka saaxilamee du'u ijoollee xiqqoo, haqa isaanii eeguu fi dhalaan muslimaa takka hawaasa guddaa. Mee ammaan tana laali, biyya Ameerikaatii fi Awurooppaa tana namni itti maraate, namni tokko yaa Suheeb shamara takka fuudhuudhaan duratti average namni gari shamara biraa waliin wal iyaadu billaa zinaa dhalaa saddeeti dalagee jira. Garii 20 dalagee jira. Warabbil ka'aba gurra kiyyaan kan hin dhageenye. Nama beekamaadha, filima dalaga. Shamara 2000 waliin hin rafee. Mee shamarri muslimaa iimaana ta qabdu, ta Rabbi jaalattu, ta Rasuula sallallahu alaihi wa sallam jaalattu waan akkanaa ni hayyamti. Isaanummaan xurii isaanii haa jiru malee amma ta waliin jenne yoo obboleettiin teenya san hin dhalle akkanumatti deemee zinaa dalaguu qaba, wallaa deemee halaali xayyib. Sanirraa yoo guddoo taate bar, yoo xiqqoo taate, wallaahi ta tajaajiltu agarree jirra bar. Anja personally namaan an beeku. Jaartii lama qaba. Warabbil Ka'aba, jaartiin lameen san lubbuu walii baasa yooniin siin jeeqamne. Musta akka ammaan tanaatii miti, ta amma booda dhuftee hantuuta amma dhufe ka mana keessa jiru hiikiini laa laa laa, adeeroo ta jaalattu agarree jirra. Tanaaf guddatte dhiirri ammas fadhinnaan isaa garii ka ajaa'ibaati. Saniini ta'adduda godhaa jee malee shamara miidhuufi miti. Waa'ee ta'adduda kana akka hawaasaaf ibsituufin dura kana si gaafate. Barbaachisummaa isaa ibsite. Wannis akka dubbiin akka mirga ta'es keessa ibsitee jira. Malee funya qurqurii miti. Funya qurqurii miti. Jechuun yaa Rabbiin afur malee hin fuudhinaa yookaan azaabaa jiran. Abadan, abadan, abadan hin jenne, abadan hin jenne. Yoo wal qixa hin goone faa sii dhumte amma. Si irra rakkoo. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi namni jaartii lama qabu. Jaartii lameen san yoo wal qixaan isaan hin bulchine, wal qixaan yoo isaan hin bulchine, guyyaa qiyaamaa gama tokkotti jallaa haala ta'een ka'aa jee, waliyaadu billah. Gama Ustaaz Hakiimaa deebi'u. Ustaaz Hakiim, karoorri ni jira akka personally ta'adduda. Ta'addudaaf ammaan tana hin qabu. Dakka. Sirraa dhaabbadhu. Mee narraa dhaabbadhu jee sirraa hin dhaabbadha. Dhaabbadhu, warri jira ooyi. Usee darbee gaabii. Mee ustaaza, marsaa lammaffaatirra jirra. As keessa maqaa jira. Maqaa kana baastee maqaa isaa miidiyaa irratti hin dhoytu. Immoo mee laalime baasi. Hin mul'isin. Maal si godhan? Zulmii ajaa'ibaan irratti hojjetan. Maakmaaksa Arabni maal jaa seetanii beektaa yaa Simbi? Alladhii laa yastatii'u an yujaaziik yusbih yu'aadiik. Inni galata ati tola itti oolte san sii deebisuu hin dandeenye xilaata si godhata. Irra hedduu hasidni fagorraa hin dhufu. Zulmii hin jirre. Garuu zulmiin tun dhiira na gooti. Harka sin kannisiiste. Abadan, abadan, fi daran maatii tiyya akkaan jabeessadhu fi ammas lakka akkami nama sitti dhihaaturraa waan akkanaa hin eeydu, lakkaa Suheyb isa wanni akkanaatis ni jirtii akkaan jiru. Maaliif ka birarraa eeyda garuu Ka dhihootirraa ka dhihootirraa hin eeydu, ka dhihootirraa yeroo ta'a lakkaa akkaninis ni jirti. Arraawulii, watch your back, if eegi, eenyu mana kee neeyta, eenyu amanta, eenyu wajji oolta, eenyu wajji waa kee mana kee fiddee waa keetis nama gagarsiista san. Akkamtu mala? Zulmii garii gabrichi Rabbitti ol iyyachuu mirga guutuu qaba. Yoo akkas hin ta'in zaalimni fataa jee jiraataa uka. Akkamtu mala jetta? Rabbi wal kannuu mirga. Allaamatu Ibn Uthaymiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a akkas jee, nama zallamame du'aa itti godhachuu ni dandeessa. Mirga sah. Maaliif Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi hadiisa isaa gabaabsinee tun, wal hadiisu fi sahiihil jaami, du'aa'iin nama sadii qeebalamtuudha jee. Rabbi du'aa'ii teenya cufaa nu haa qeebalu. Nama akkaan Rabbii zakkaru, nama miidhame taanis nama miltaa'oo ta jettu jira riwaayaa. Namni miidhame yoo du'aa'ii namatti godhe du'aa'iin isaa ni qeebalamti. Naama ta'eenaaka wal madluumu muntabihun yadu'u alayka wa aynallaahi lam tanami. Akkasi waan hin taane ta'e tuni jiruudha. Wanni isin ajjeesine Sohayb si jabeessine. Akkasiin ta'a. Fi ati abbaatti himanii jiran. Isa dhiisne jechuudha. Isa dhiisne. Mirga. Mirga. Ni dandeessa. Ni dandeessa. Imaanni kee laafaa fi maarree miti. Waan garii garii las jee nam lama kalammadaa sani. Daawwattoonnis akka ifa ta'uuf, ustaaza kiyya, akka filannoo dhiyeessite shari'aan araara. Rabbitti himachuus mirga guutuu qabdu. Maanatti himatta jee gassin deebisu. Abadan, abadan. Inumaa sanii bareedudha. Akka ammas Allaamatu Ibnul Qayyim jee, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. By the way, yeroon hadiisa himu ani lubbuu tiyyatti godhee hin himu, ni beektaa. Achi yaada kiyyaa miti hogguutu nagare. Anaa miti kaji. Anaa miti, anaa jooni dhageessaa. Anaa miti. Nama miidhu, nama miidhe ta'urra nama miidhame ta'uutu hariifa. Maaliif ati furmaata ka'e Rabbi irraa eeguu jirta. Eegaa ati Rabbi irraa eeggatta furmaata ka'e. Si miidhee Rabbi irraa eeggatta, garuu kaan fi ammas nagarsiise mallattoo. Hin agarre, nama fitnaa barbaadu bakka fitnaa si dhaabee akkami ganda ulamaa'ii arrabsitu fa'aa si geessuun sana. Rabbi zaalima mazallamame hundaaf furmaata haa ta'u. Ha barbaadu laala, garii qiyaamas si eeggatti, garii asumas si galti. Ayyaa, zulmiin taan faan asumatti ta aakhiraatis jabduudha asitti. Waa lama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rasuulli salawaatullaahi wa salaamu alayhi kanatti aakhiraa dura addunyatti isaaf jarjarsaa jiru. Uquuqul waalidayn wal baghyu wa uquuqul waalidayn. Roorroo ati namatti gootee fi haadhaa fi abbaa keetitti yoo jallatte akhiraa dura asitti sii qabala, asitti sii qabala. Hanganuma jedha. Ustaaz, mee viidiyoo gamana jiru kana laalime. Duraan mee maal jette, kaaratee eegaltee dhaabde moo jidduutti? Guyyaa sana warra obboleeyyan keenya tokkotu jira. Jammaata Rabbiif awwaatu warra jaamu takka Kanadaa jiranii. Jammaata ajaa'ibaati, Rabbi yaada muraada isaanii haa guutu. Amiin. Isaaniitu nu ergee masgiida tokko maallaqa viidiyoo lakkii viidiyoo irraa nu waraabi nutti ergi. Garuu hin abdachiisin, san booda waan Rabbii nu laaffise ni erginaaf naan jaanii. Achi deeme. Masgiida san dhaqeetumaan san booda achumaan laga nuun deemaa jaan boo. Aboo, laga haa deemu jenneetti laga dheenee waan ta dur san amata meeqan dheene. Laga achiin deemnee bakki tun faafaatee biraa bara. Faafaateen guddaan as duuba akkasitti yaa'u jira. San booda Daak Ayman Xaahaa fi Kudookoo Ayman Mahammadis ni jira. Namni biraatis ni jira. San booda aboomee gilbixii isqilbaa hayyannuun jeen boo. Ani teenyuma tana normaalii jee daakiitu ta'u uummata warra kaaraatee jee abbaa kaaraatee banne, garuu ni fada kaaraatee baruu. Lakkii, amma gizee akka garagaltu an bar nama hin taane, nama lubbuutii ergaa gaama fidee wajjin haasoo jira jechuudha. Ammoo humaan an gootu an. Anumaan an gootu, ustaaz, irra naani dabartaa yoo waan jee. Uummata gawaati. Humaan an gootu jecha iyya namni kaarattee yoo waan hin taane haasoo booda. Garuu ni fudhanna, hoo kaaraatee san ni baranna mamma yeroo. Malee tana dura baratteen jirtu jechuudha. Mee viidiyoo lammaffaattiin si dabarsa. Viidiyoo tana. Qaraatii tafsiiraatiin qara'uu fadhaa yoo jette, fadiilatu sheekh Muhammad Abraahim hafizahullah wa ra'aa wa matta'ahu Allah bissihati wal aafiya wa rafa'a qadrahu fi daarayni, ilammaan guyyaa jimmataatii fi ilammaan guyyaa sabtii, ilammaan guyyaa lahadaa, ilammaan guyyaa isniinaa qaraatii tafsiiraatu qaraamu jira. Qaraatii tafsiiraa tana yeroo san dhufuun naa mijjaa'u yoo jette, laayiviitu dabar jiru isiniin jaa. Sadarkaan tiyya asii gadii yoo ka jettu taates, kitaaba xiqqaa meeqaatu qaraamu jira. Aqiidatul waasixiyyaa qaraamu jira, waajibaataatu qaraamu jira, siiraatu qaraamu jira. Koottaatii qaraa. Yoodhan haafizaan ta'uu fadhaa, qur'aanaa naffasuu fadhaa yoo ka jettu taate, fadiilatu sheekh Muhammad Abraahim hafizahullah wa ra'aa wa matta'ahu Allahu bissihati wal aafiya wa rafa'a qadrahu fi daarain, haafizaan siin jaa, qaraatii koottuu qara'ii. Ustaaza kiyya, maal jetta, yeroo dargaggeessi lafaa ol ka'u kun akka role modelatti isin laalee, kunoo amma kun akkuma keessan fakkaata akkaataan ustaaza kana, dargaggeessa kana, mee maaltu isinit dhaga'ama, jijjiiramni laffaatiin ta'e yeroo akkana taate? Waan takka ustaaza daawwattoofaaf illee ifa godhuuf, waan ajaa'iba sitti ta'u hedduu takka, da'waaleen ta'e ta'fiira akkaan nama gooti. Guyya takka waan na qunname, osoo makiinaa keessa deemu jiru, makiinaa keessa dubartii kofoo uffattu laal, kofoo uffatti, bakkaawuti akkana kofoo uffatti, qullaadha, rifeensi qullaadha. Santu earphone kaayatee. Viidiyoo tee ta TikTok ta mummuramte xixiqqoo dhaggeeffataa isii deemu jirtun arge. Sister, eessa beeytaan jeen, amantiin tee maali? Lakkii, kiristaanaa. Okay, eessa beeytaan ustaaza kana? Hedduu takka naa ta'a, sheeka islaamaati. TikTokumarraa inni viidiyoolee isaa arkee hunoo jiruu tiyya waan jijjiiree waan dira takkaa keessa jira. Ammaa akkan islaamummaa dubbisu, akkan islaamaaf positive ta'u kana godhe nama kana naan jette. Ni rifadhe. Akkasuma dasna jee. Akka waan injaazni kun kiyyaa takkatti dasna jee ni gammade. Because obboleessa kiyya waan ta'e. Mee maal jette ustaaza, laffaatiin ati akkasin laffaati? Bu'aa ba'iin dillituun baguma taate, anis baguman obsee jettamoo maal jettan? Miira keessa na neexe wallaahi. إلهي لا تؤذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من ذلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. Ilmuma namaatiin gaarii na isaa malee ani takkaa nama gaarii jee if fudhadheen beeku miti. Rabbiin ikhlaasaa fi ittibaa'a fi sidqii fi istiqaamaa Rabbiin haa kennu. Ani Suhayb, wallaahi akkaan siin jee haasawa reefun tanaas ati kabajuma ati qabduu fi jaalala keetii fi waan mana kabajaa qaburraa dhuftee fi ustaaza naan jetta malee ani takka akkanatti if yaadeen beeku beete. Waanuma godhuu qabuun godhee ani. Fi ammas waan tokkotti kaniin amanu garuu ati numa je'i. Rabbiitutu dhageessisa. Ati numa je'i, waan jettu san adabaan, naamusaan, ragaa qur'aanaa fi hadiisaan je'i, kaafee rabbumaatutu dhageessaa malee ani amman tana anumaa haasa'uu miti. Gurbaan kun ka akkana jedhe, wallaahi Rabbii umrii isaa haa dheeressu. Isaan hangafeeti dardara islaamaa cufaatu gara diina bareedaa kana Rabbii nu haa deebisu. Dalagaa daleenu cufaatu Rabbiin anaa jecha hojjetta warra je'inirraa Rabbii nu haa taasisu. Rabbii ikhlaasa nu haa kennu. Wallaahi waan ajaa'ibaati, ani waan hin jedhu hin beeku. Rabbiin ammallee sitirii isaa bareedduu Rabbi nurraan fuudhin, addunyaa fi akhiratti gabarran isaa fuulduratti Rabbi nu qaanesin jedha. Amiin, amiin. Wallaahi islaamaaf dalaguun dhama qabdi. Kabaja nama gooti. Dasjaa xaaqaa ta'e, energy ta'e gaafa islaamaaf kennite, dandeettii ta'e gaafa islaamaa kennite, Rabbiilleen jijjiirama namni barbaadu numa fida. Jijjiirama akka muslimni itti jijjiiramu, jijjiirama abbichi daa'ii sunis barbaadu ta'ee ni fida. Kanaaf fakkeenyi unoo masjida isin salaachistan. Wallaahi dhiyoon tana 2017, 18 gama eegalaa salaachisuun ture, dabree dabree taraawii achiin salaachisa dabree dabree. Wallaahi taraawii dhiisaatii jummata salaata jummaa namni salaatu saffii 9 yookaan 9 cinaa yookaan guddate 9, gija gija saffii 3 akkana akkana. Amma immoo dhiyoon tana gaafan dhaqee torbaan 2 dura bakkan taa'uun dhabe, haga ilaa xarafaa ta'in namni guutee barandaanis guutame. Laffaatii isin godhaa jirtan tana hundaaf bakkan qaba. Rabbi jannatatti shuhadaa'aa fi ambiyoota moggatti isin haa ramadu maatii teetii wajjin. Mee dhumarratti namni galatoonfattan ni jira? Wallaahi duraan dursee boodattis, durattis, duddurattis ka galata qabu Rabbuma jalla jalaalu. Eega sanii isinilleen kabajaadhaan asitti proogiraama Halaal Show irratti yeroo sadaffaatiif nu yaamuu keessaniif galatooma. Eegasii maatii tiyya fi obboleeyyan kiyya jechuudha fi jaartii tiyya. Jazaa'umullahu khairan wa baarakallahu fiikum wa rafa'a Allahu qadrakum hin jedhani. Eegasii obboleeyyan kiyya hatta Toomaas nu bira jirullee haa galatoomu, fi obboleeyyan kiyya ka biraa Mahbuub Adil, Muraad, ammallee Aymanoota lamaan sana. Jarri kun hedduu natti jabaan. They are my best friend. Fi eegasii saahiba kiyya tokkotu jira. Abu Alisha Muhammad Mustafa jedhaniin Awustiraaliyaa jira. Ka biraa tokko Saamii Muhammad jedhaniin ganda Iskaandinaviyaa tana jira. Isaanillee galatooma. Eegasii warra masgii Xaaliyaanii hogguu dhufu kana fi daawwattoota TV Islaamaa. Jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum jechuu barbaada. Hedduu takka naa galatoomaa. Isinis yeroo teessan aarsaa gootanii asin naa argamuu keessaniif hedduu takka galatoomaa. Waan takka ja'uu. Ja'a Rabbi jira hoo. Yeroo sadaffaa jettee halaal show. 13 isinuman deebisa ammas. Nutis nama qeebanna. Isin hin quufan. Jiddumaan isinin jaaladha, ustaadha. Ahabbaka Allah. Hedduu takka naa galatooma. Galata irraa baasanii Taate. galatooma. Daawwattoota keenya kabajamoo, turtiin ustaaza keenya Ustaaz Hakiim Hassan waliin godhaa turre kana fakkaata. Torbaan dhufu qophii haarawaa, miira haarawaa fi keessummaa haarawaan haga wal garrutti nagayaan turaa jechaa, Islaamummaan wiliidha roga cufaan dagaaguuf teessi. Salaamu alaikum.